بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Obboleeyyan kiyya, ilmaan keenya, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hoggaa mara salaamtaa deebisuu keessatti, nashaata qabaachuu keessatti, hoggaa mara gamaa dubartoota kana salaamtaa ooyituu deebisuu keessatti nama gammachiisa. Gama dargaggoota kanaa, gama dhiiraa kanaan maaliif qabbaluudha? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. Obboleeyyan kiyya, ilmaan keenya, baga Rabbiin ummata Islaamaa isin taasise. Baga Rabbiin ummata Islaamaa keessaa ummata Nabiyyi Muhammad عليه الصلاة والسلام isin taasise. Baga Rabbiin سبحانه وتعالى ummata Muslimaa keessaa ummata Muhaajiraa isin taasise. Bakki tunfaan jabtuu beekigaa. Muhaajira ta'uun carraan argamne, Rabbiin nama waffaka malee namni filannoo isaatiin muhaajira ta'uu hin danda'u. Qooda muhaajira ta'uu Rabbiitu nama waffaka. Ambiyaan hedduun jechuudha. Warri Rabbiin سبحانه وتعالى ilma namaa keessaa file, qaceelloo ilma namaa irra laallatanii akka ilmi namaa isaan jala deemu, warri Rabbiin filee hundi isaanii muhaajira jechuu dandeenya. Muhaajira jechuun tokkichummaa Rabbii beekanii fudhatanii nama barsiisu. Eegaa nama barsiifte irratti roorrifamtee tokkichummaa Rabbii kanaan biyyaa bahuu jechuun muhaajira jechuudha. Diiniin baqatuu jechuudha. الحمد لله. Nabi Ibrahim على نبينا محمد وعليه الصلاة والسلام waan biraan balleessine, Rabbiin tokko, shariikan qabu qofa jee abbuma isaa ka isa dhalee guddisee ni jalqabe. يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. Yaa abu, maali wanni ati gabbartu tuni? Waan yoo yaamte si jalaan awwaanne, yoo ijaan si laale sin agarre, waan kana maa gabbartaa jeen. Itti deebi'ee, يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. Yaa abu, waxyii Rabbi irraa, beekumsa cimaatu Rabbi irraa natti dhufe, waan si biran gahiniitu na bira ga'e, karaa jireenyi kee ka duniyaa ka du'a boodaatti milkaa'u irran si kaayaa, na jala deemti. Yaa abbo jeen, shayxaana hin gabbarin jeen, adawwii ilma namaa. Duuba biyyitti wal yaame, badii takka malee jogola jaaranii, jogola ibiddaa ibiddachi keessatti qabsiisanii achitti darban, ni gubna ja'anii. Waggaa kana duuba Rabbi najaa baasee. Qissaan gaa Qur'aanaa dheeraadha. Mata mataa irraa isin yaadachiisuu fi hoggaa rabbichi keessaa najaa baasu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa iznii isaa malee wanni takka miidhaa fiduu kan hin dandeenye kun وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. أجيتشا ملا هما شري هما اتيادني ملا ساليسا أمة أكان خسارا الراغوني فجعلناهم الخاسرين اللجن فجعلناهم الأخسرين. والرخسارة خيستي هم غغان خيسان الرا نمني خسارين جد سنغوني جد ibidduma nama gubtu tawaan keessa bu'e nyaattu tana rabbi hayyamatti kanne amrii isaatti kanne. فقلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. رب كينيا بردا وسلاما على هذه الأمة إسنف قدموا الحمد لله جدوا وإسن كفامي أمة نبيتنا نفو إسن مخنا بردا وسلاما تاتبيت الحمد لله. دوب نبي إبراهيم وقال إني مهاجر إلى ربي سيهدي. بيتم بي إراكي بيتو بكت إساء بدت دربان سن أجرى خرا بي شام خرا بيت المقدس كان فرا هذا بني إساء فلتي سارا قام ربي غياتي قدانا خران اتي قدانو ربي غيان نقجي الجنجي شام نفي أستي ربي عالم الجيسفي دين كان قداب توك. نبي موسى بيا مصر تنخيست فرعون فرعون من فرعون خيسك كقدته وقاتو كجما ربيهم نريبم وان براتي دري نما سبا إسا أكبل صومن قبصا يا موسى أمتا كان ميدي قال لك سجي ربي هاي باتني فرعون أسمر الريبمي خنيس كسان نيرا اسم ما يادتشيسو في ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم الوارثين. ربي هقا وافد وهيد لك نما ربي وهيد لك سي يا ربي نتاسسي خيري رتي جنجم برباچسا بقى ربي سيوفق. نبي موسى مدين دكت صبره رئيتي سي أجرى هقا كمن ديبو قجل فمن رب العالمين أتلو فدو أكست نبي موسى إرجما أمة بني إسرائيل نبي أولاناته نبي جبا على نبينا محمد وعليهم الصلاة والسلام. نبي محمد عليه الصلاة والسلام مكة خيستي بيتي ربي تنا سنما شبون قبرا باطلين قبرا منبسدي جاتمي بيتي ربي خيسة قورمي شركين ببلتي لفقبت أتشكيستي قبائي سارم مسيرت قولوا لا إله إلا الله تفلحون. ربي انتق محمد ارقى ربي تجاواني بالكويتني يالي هدو الربا في تمتشا في أجيتشا هدو الرقنقيف تيرابودا هل كان سلا قرامو هل كان سلا أجيفمو ربي هيمي في خيسا كبه تاسف بيجا ربي سبحانه وتعالى وعمله واندلو مهاجرما بقتما أرجون جيرين يا خيترتي نما مسلمات هاتي خوني وان قد الحمد لله رب العالمين. صحابة النبي محمد رضوان الله تعالى عليهم بيتين تنرفن أكمتا نجاني إسان ركتني نبي محمد قافنان بخرابي يا حبشا خنا موتي توكو جرا موتي عادلة Caadila jechuun nama haqa hojjetu, ka haqan dabsine, ka dhugaa dubbatu, ka loogii hin qabne, ka nama hunda ija takkaan laalu, caadila. Laa yuzlamu ahadun cindahu, kan nam tokko isa biratti hin miidhamne. Achi jiraamee deema, achi bahaa jira. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam hayyameef. Usmaan binu Affaan fa, Ruqiyyaa binti Rasuulillah sallallahu alayhi wasallam, nama hedduutu biyya tana dhufe. Duuba biyya Habashaa biyya tana nama 16 qabriin isaanii as jirti. Warra umriin isaanii haftee asii gala gamas deebi'e malee. Duuba carraa hijiraa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam Rabbiitu hijiraa asitti qabahu isaaf hin hayyamini malee, Rabbal caalamiinaatu qooda keenya hin godhini malee, arra Madiinatal Munawwaraan silaa biyya Habashaa taate. Alhamdulillah, Rabbumaatu hin fedheeni. Duuba muhaajirtoota as dhufanii deebi'an haa ta'u, Ummu Salamaa faa hedduu gaa Makkan deebi'anii Makkarraa kara Madiinaa bahan haa ta'u, muhaajirtoota kana keessa munaafiqni tokko hin jiru. Dhageessee, munaafiqa jechuun nama afaaniin shaahadaa je'ee islaamummaa mul'isee qalbiin isaa dhukkubsattuu, hinaaffaa fi haasidummaa fi jibbannaan guutamte saniitu munaafiqa jedhama. Munaafiqa nama hoggaa haasa'u kijibu, nama hoggaa baallama seene diigu, nama ahaddii hin qabne, nama nama hassadu, haasid, munaafiqa jedhama. Muhaajirtoota biyya Makkaatirraa Madiinaa galan keessa namni tokko ka munaafiqummaan madaalame hin jiru. Maaliif jennaan, hijiraa bahuun tun akka warqii hoggaa ibidda kaayan ibiddi isii ho'isee buufaatti afuufanii, yoo xurii qabaate warqiin sun, yoo biyyee fi dandii fi wasaka adda addaa qabaate, ibiddi kun akkam godha beeytu? Irraa dhiqee fixee calalee warqii kullasa hambisa. Warqii qulqulluu qofa hambisa ibiddi. Muhaajirtoota ta'abni godaanna keessa jiru, ta'abni rakkina dhibeetii fi rakkina dhibee cittoo, dhibee beelaa, dhibee dheebuu hunda keessa jiru, rakkoon imala keessa jirtu, humna biyya namaa dhabuu, hadiyyummaa keessa jirtu hundi akka ibiddi warqii dhiqu sanitti dhiqee jira waan ta'eef. Warra Naayiroobii, rahmanni Rabbii hamma isinii hojji jiru gubba gubbaan isinii haa dabalamu. Rahmanni Rabbii gubba gubbaan isinii haa dabalamu. Carraa gaarii argattan, sunnaa Nabiyyinaa Muhammad waffaqamtan, du'aa'ii jabeeysa. Bakki irraa dhuftan nagaya haa ta'u. Bakki jirtan nagaya haa ta'u. Bakki itti yaatan nagaya haa ta'u. Bakki irraa yaatan haa urgooftu. Bakki itti yaatan illee haa urgooftu. Umrii keessan Rabbi haa bareechu. Keessattuu shamarran Islaamaa, rakkoon duniyaa fi akhiraa isin hin tuqin. Ibiddi guyyaa qiyaamaalleen isin hin argin. Dubartoota akka Saarraa haadha Nabi Ishaaq Nabi Ibraahimii wajjii hedduu sabbarte. Ilmoo dhabuunillee hedduu sabbarte. Hedduu mokkoramte. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ilmoos kanneefi, osoo ilmoon isiin gammachiifamteen isiif argamee hin dhalamin, ilmoo ilma saniitiin gammachiifamte. Duuba carraa isaarraa san Rabbi isin haa godhu. Dubartii Rabbi gammachiiftee ibaadaa keessatti Ta hogga zaalimni badiitti dalaguu ka'e sunnaa salaattu. Ta zaalima Rabbi irraa laamsheyse. Tan duuba du'aa'iin isii akkaan qeebalamtu. Eega Rabbi gammachiifte abbaa mana isii gammachiifte. Dubartii akkasii faana Saarraa faana haadha Ismaaciil. Ummu Ismaaciila wamaa adraaka maa ummu Ismaaciila. Haadha Ismaaciil maaltu si beeksise waan haati Ismaaciil taate? Tan imala karaa dheeraa daa'ima isii qabattee barahaa Makkaa keessa dhufte. Sinqii yoo jalaa dhumte qarbata bishaanii xiqqaa tokkoo fi tamrii keesha xiqqaa tokko malee bakkirraa sinqeeffattu kan hin jirre. Abbaa mana isii Khaliilur Rahmaan Nabi Ibraahim fidee as kaayee hoggaa inni akkasi biraachi deeme eenyuun nu dhiifta yaa Ibraahim jetteen. Jireenya ilma namaa keessatti namni taan nyaatee taan ol kaayateeti abdii godha jedhan. Eenyutti nu dhiifta jetteen. Nama nu gargaaru, ka bishaan irraa qican, ka humnatti baanu, ka hojii haasoof eenyutti nu dhiifta jetteen. Rabbittiin isin dhiisa jeen. Idan laa yudayyi'una. Eegasiifuu waa nun hadiyyeessu waa kopha nun dhiisu haya jettee sabbatte. Gammadde. Achi bahee kaarra Makkaa irra dhaabbatee du'aayii godhe Nabi Ibraahim. Du'aayiin Nabi Ibraahim biyya Umma Ismaaciil itti dhiiseef godhe achi qofatti hin gabaabbanne. Asitti illee nu dhaqqabdi. Alhamdulillah. فاجعل أفئدة الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. قلبي المنما مره gamana as deebisi biyya tanatti. Isaan dheeraadha. Erga guyyaa sadii barahaa Makkaa tana bishaan zamzam ni bahee fi aalamni kun Makka dhaquuf hawwa. Yoo dhaqeen dheebootu hin beela'u. Asheeta yoo fedhes fi kulli waqtin wahiid yeroo mara asheetaa jiru. Du'aa'ii barakaa du'aa'ii Nabi Ibraahim. Dubartoota akka Ummu Ismaa'il Rabbi isin haa godhu. Abbaan manaa yoo armatti isin dhiisee gorsaa isaa fannifatee eerpoortii dhaqee nagaatti gaayaa haadha Muhammad je'ee deemu hin boo'in. Rabbii Nabi Ibraahim Haajara bira dhiise san abdiirra kaayinu. Isallee du'aa'ii akka Nabi Ibraahim godhee san godhee sii fi biyya tanaa fi ijoollee biyyaatiif illee kan godhee deeme Rabbi si haa taasisu. Dargaggoota keenya carraa amma Rabbi kana isinii bareeche. Isin dhaloota qubee jettanii dhaloota ulamaa jaalatan. Dhaloota ulamaa akkanatti jaalatu. Mata gurraa jedhaniin. Namni akka kiyyaa akka haajii keenya damiinaa kun barbaada malee isin keessa hin jiru. Zamana nuti akka keessanii kana nam tokko dargaggeessin salaata. Jaarsa manguddaawee gadi goollaawe kasijaajaa qonyeerra kaayatee wisaa fannifatee deemuu sagale. As qofaami biyya teenyaa fi akkuma addunyaattu namni diin Rabbiitti as deebi'ee ulamaa ajaa'abu. Dhaloota ulamaa akka keessanii kana malee. Haala kana gubbaa gubbaa Rabbi isinii haa dabalu. Duuba qabeenya beekanii nama wallaalan jedhanii ulamaa qabdan, ustaazan qabdan, jaalatamoo warra akka Sheekh Anwaar Yusuf hafizahullah umrii isaanii barakaa Rabbi haa godhu. Jabeeffadhaa, ihtiraama godhaa, jaaladhaa, irraa baradhaa. Yeroo bakka takka hin teessu daa'iraadhaan ni naannooyti. Daa'iraan bakka takka hin teessu. Aduun ganama asiin baatee galgala asiin seenu. Ani beekon xumura ustaaza kana. Ustaaza kana waa beeytanii? Hin beeytan. Wallahi? Ustaaz jaalatamaa Naasir Aadam Yuuyyaa Haajii. Amata 42 dura naa fi abbaan isaa majlisa hojjete. Tan oo dhageessanii kun amma dhaga'ama. Bara akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 19 fi akka lakkoofsa Itoophiyaatti 75 maal? 77 ture. 77 ture. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Baga Rabbiin obboleessa kiyya keessaa ustaaza kanaa baase. Jabaadhaa irraa baradhaa. Mashaallah. Rabbi isinii wajjin nama barakaa isinii haa godhu. Nama walirraa fayyadame Rabbi nu haa taasisu. Xumura irratti gabaabsee wanni isiniin jedhu zamana har'aa waa sadii hin miidhame. Hiyyoome. Zamana namni dilli hundiin jala deemu keessatti ilmii shari'aa baratu keessatti zamana ulamaan akkana jaalatamu keessatti waa sadii hin miidhamne. Tokkoffaan ikhlaasaan miidhamne. Ikhlaasni waan jabaadha. Sirrun bayna al-abdi wa rabbihi jedhanii taariifa isaa لا يطلع عليه أحد من خلقه. قبلتي عبادة شراكي دين إسلام خيست قبل ربي قبلتي ربي قوتو فلان انت نمر قبلت إخلاص. إخلاصني حقته جرا نما قبل إخلاصا إيمي إخلاصا قبس وان دلقوا رب وما وجدت دلقوا ربي وان. طب لما فا حياء وانجانيتو ميدامي حياء ججون وكان في خيستو بما دبرتوتاتي دبرتين در مقالا باتي زمانا دين جرسن زمانا علماء تقوكو في مقوتو تقوكو مالي نمي صلاتو انجرسن كيست يو مقالا باتي من شاهي سنتير fuula dhiiraa dura teessee daabboo fi shaayii hin nyaattu, hin dhuytu dur ni gaafatu. Dubartoonni akkasii dur yoo dhiiraan kanatti wal afaan dhufan keessaa namni shi'aara diin qabu yoo kana wal afaan dhufe dubartoonni akkanatti fuula lama dallawaa achi garagala dur. Zamana ammaa xibsii ajajattee nyaatti. Isin hin baanu beeku akka keessanii kanaan isinii miti. Isin waan akkasiirraa fagoo. Dhiirti isin beektu yoo mana nyaataa san ol seentellee ni afeerti. Taa'ii nyaadhu boo jettiin. Walumaan nyaatan waan ajaa'ibaa. Abbaa manaatii mi obboleessaa miti abbaasii miti hayaa waan jaal waaqaa fi fuudhamtee jirti zamana har'aa akka malee huqqattee jirti akka malee miidhamtee jirti. Hayaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam alhayaa'u shu'batun min al-iimaan jedhe. Damee iimaanaati jedhe waaqaanfachuun. Hadiisa biraa keessatti alhayaa'u khayrun kulluhu jedhe hundinuu iimaana jedhe. Lama waaqaanfii tana barree wal barsiisuu barbaachisa. Dargaggeessi waan yoo ulamaan fatwaa godheef waa dalaguu hogguu fedhe gaafii akka maleetti ulamaa gaafata. Wanni inni barbaadu waan fedhu san akka sheeyni fatwaa isaa godhu barbaada. Hayaan xiqqaachuu irraa gaafii heddummeessuulleen hayaan xiqqaachuu irraa. ولا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤون. يو شيء كما الفتوى أني شيء فتوى شيخ أنا ثاني فدي زواني كتبني في شيخ بن برباد خانة الفتيح حياة لنا منك كوني برباد حياة ولي قدو نور حياة قبتشو قبتين لم صدفة ونمي نمي مروءة مروءة Muru'aadha wanni jaan jabtuu beeke. Al-muru'atu ma'akhuzatu min al-mar'i jedhan. Namni namummaa isaatiin kabajamee jiraachuudhaaf bakka hin taanetti argamuu dhabu. Bakkuma isa fakkaattutti argamu. Muru'aa isaa. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam isaanii masjida jiru, haati mana isaa Safiyyaan radiyallahu anhaa masjida bira dhuftee hojjaasaawanii gaggeessuudhaaf, karaa manaa deebisuudhaaf wajji deeman galgala. Hoggaa Nabi Muhammad isii wajjin achi deemu, Umar faan radiyallahu anhu nabiyyi argan alayhi salaatu wassalaam. Kaa dukkanaa golgolaa nama dubartii ta'uu ni arkamaa, ni mul'ata, fuula isiin argan jechuudha. Akka isaan namni dubartii kan Nabi Muhammad waliin deemu kun eenyu jedhanii rabba shabne, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam bar isiin tun Safiyyaadhaa jeen. Ni beeksise taxyiiban likhaatiriin. Hayaa muru'aadha. Namni muslimaa bakka hin taane taa'uun, nama hin taane saahibuun muru'aa ifii balleessu. Kana waan ta'eef jazaa Rabbiin isinii haa deebi'u addunyaa fi akhiratti illee. Obboleeyyan keenya, sunnaa gaarii tana nama bakka tana jiraachisee, darsii tana qaraasisaa turee, isin barsiisaa turee, asitti ustaaza akka Sheekh Anwaar faa, Sheekh Umar faa, Ustaaz Naasir faa khalafa bakka bu'oota godhee asii deeme, warra akka Sheekh Abdii Hussein faa bakka jiranitti jireenyi isaanii barakaa haa ta'u. Gaaddisni amma isin qabdan gaaddisa keessa qofaami, keenyalleen waliin jirra. Itoophiyaan jiraannus bakkuma feetettu zilaalul Islaam jechuun gaaddisa gosaa miti kun. Gaaddisa gosaatii miti. Maqaa ajaa'ibaa kan namni isa duran baafatin argate. Gaaddisa Islaamaati, gaaddisa dhiiraa fi dubaraati, gaaddisa ulamaa fi dargaggootaatii fi daa'immaniiti. Isin waliin jirraa. Hafizakumullahu ورعاكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.